What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? اتفضلوا سنين جنة. ها؟ خطة شيكوتينيس خطة بنت فاتينيس خطة. خنبودا الشيخ بقلاوة سوراسا بروفايل قرأتنيتي دديمو قبدن جيتشور هندي خيسنو مالي فرقة يقلتني جرتن هندي خيسنو شيخي في شريف هندينو حركة يقلتني جرتن قلتني حركة يقلتني جرتن جيتشو يا سلام نتين خوني أمتا تهايت منما إيقولا أمتا ربيت نما خنيت منما إيقورا توكو خناف ديمتني حركة خيّتي ديبتني جرتن أستاذوني نساتو بنت فاتي نساتو أسرتي وروتن أمريكا تيسي بياربا جنجنتو أوروبا تيسي بياربا جنجنتو دامسان سيكابا دلا أكمت أكا جنجنتو دلا هررجيتي في جمعات بفتا من أكا جنجنتو دلا أرسي بفتا من أكا جنجنتو درسنا رافردو درسين سيخنا درسي مالب جنان بيتو فيديو تيتو على قبها سقلي تيتو على قبها خناف والباتي إيجورا وانكناتون إيديتي دا ماري دا يجورا ترتيبان وان تكتك إسنتهمنا افهموا بنات دا متاخي زنقان قرو وانفرا ايدن بنت فاتي شيكوتين الرقودانسي واني اسي فديهانك جروبي وبرسيساني في جروبي واني قدان خانا خيستي جروبي سلا إسان درسي إسان ببرسيستو خانا خيسا واني إسان جروبي داف أدمينا قدان شمران بنت ماري دافي زليخا في زيتوني في ماري تناتي دو ورسلا على دفو خانا سمتا يچودا سيقلامي وروتن بنتي يكوني ورسورا انت رمضان جارتي نماتي في خنا سورة شمرن ببردوتي في خنا بروفايل قرأتي تتاوراتو سيغلي أمتا كسيتي أمني كنا أكون شمرن كنا أكون نما وجينا هاسوني تي بودا فديها سنيتي مالي دبين وقت عرفا فودا في هيروما يوخا شيتي يوخا أستاذتي يوخا نمني برا هوغا جارتي ساتوني عمل تولو أبو داف بفقبات شود أبودان هوجا إسيت أنا طلق وداف إيه تقرتيمي إسيت أن فولا خيسان نت أزبازي جان هوجا فولي إسي خنت أزبه لأنه بيكون وجهها مضروب فولا توما أن تومامي زنجبيل فكاتا خلطة زنجبيل خنا كانت تتاو تكو جرا برا ما شمارن تكو نغري شمارن تكو جرا خان أصلا من معربا خنا خيسة تاول تو خان أبلين لين إسيه مره شنكرتات ترتيب ما انجرت شمارن كسي تجرا شمارن أبلين همره جرا أممتو شمارن مويتنا تمودان بيكمتي تموين تون هركيسي خنا ينكو چورلي نجي ومان دراما تكو ينو تاركي نمتي چكنا واتمو تكو تنوغانين جو ديفما وما يسن قبداني نسينجا شمارن كين وما يسن قبداني نسينجا مالي رغودا شمارن بنت فاتي كون بقلاوان نما عربسا بقلاوان أكنا يچاتور تانيمي اني خنافين يرو ديرا دافيد اسم بلالي فاچاتوري استاذو تاسيتيني ماتوري استاذو نينيس تينيا مالي يچاتورن غرو أرى أستاذني خوتو نبرا تعال الرسيم بربادة شيخة تهيتي أستاذة تهي خوتو نجالة خوتو هو يرو ديرا دافي سنين بربادة توري خوت هركا خيا غلطاني جرتاني خوتا أستاذة بافيتي تهي خوتو نبرا تعالى نجيفت واديزان ستيم برغم لما في خرجا خيسة بقلاوان ليفي فودا في هيرو ما تك إيغلي توري برا خما لما في خرجا خيسة يرونين جافر اللي متى خيسة داوتوري يرونين كمال قلتو متى خيسة داوتوري يرو هرر جيف عرسين خبتنا بلا لي فتوتك اسني قالي
yeroon Jaafaranii mataa keessa dha'uu ture Harargeen tun na balaaleeffattee ati Oromoodhaa miti ati Harargeedhaa miti ati Yamaniidhaa ati Maareedhaa naan jaaniitu qobatti na baafatan yookaan ati Adareedhaa naan jechaa turaniiru. Arsiinis ati Oromoodhaa miti ati Somaaleedhaa ati Maareedhaa goota keenya nurraatuu iteettee na balaaleeffachuu turte. Garuu deemanii isaan kun hundinuu harka kiyya keessa seeranii jiran. Bar ani niin beeka nama kana akkaataan itti qabuun beeka. Kalluunaa fi Oromoo duraanuu khootu si nyaadhaa hin ja'uun an baqlaawaan shabakaan darbaaf akkasitti nyaadha jechuu isaan kana harka kiyya galfadha jechuudha. Kanaaf ijoollee keenya tadhiiraa akkaataa itti shamara Harargeedhaa xalaftuun sitti hima. Shamara Harargeedhaa aniin Harargeen kun yoo dhaqeen ittiin janajjanan jee naaf hin janajjanamtu akka obboleessaa akka firaa ta'e itti dhaqee dubbisuun hin danda'a. Yoon ammoo fuudhaaf isii fedhe warra isaanii dirqama bilbiluudhaan qaba jechuudha. Dirqama bilbiluudhaan qaba. Siigalee akka shamara Arabaa kana jechuudha. Shamarran Arabaa haadhaatiitu intala namaa laala jaan. Maaliif seetanni beetanii? Ummanni hogga wal afeeru intalti dhufti. Bunaa fi kana fafiddi. Deemisa isii kanaas ni ilaalti. Miilli isii kun akkamini ajjataahi. Haati shaatirri dhalaa tana tan miilli isii tun guututti lafa tana ajjatu si ilaalti. Dhalaa miilli isii kun ajjannoon isii kun guututti ajjatu kana si ilaalti. Siigalee fuula qofa ilaaltu fuulaas miila isiitis tan ammoo miilli isii kun hogga lafa tana ajjatu miilli isii kana jalaan akkanatti garteemi akkana jee bishaan jala yaa'u taanaan isii faana addoodha jaamti. Faana addoo jaamti ni bareeddii miti waan feetee waa taatu. Faana addoo jennaan sun siigalee san jaamti. Walaakin haati gaariin akka ajaa'ibaatitti si ilaalte intalaa baluu si harkeetiin jara dafii fuudhis hin jetti. Yookaanum yoo ati hojii fi kanarra jiraatte hojiirra si jajjabeessiti. Shamarran miilli keessan jalli kun boolloodhaan irra laalina. Dantaaf Harargee taata, dantaaf Walloo taata, dantaaf Jimma taata, dantaaf Arsii taata. Siigalee narra laalinan. Narra laali waan jiraatiin siin jaati. Kun baqlaawaadha. Siigalee mi. Ammoo yeroo dhalaa Harargeetti waliin haasoytu. Xabiyaan itti dhuftu sitti himu. Facebooka waan Oromootiif kana share godhuun fayyadamin. Dhalaa Jimmaatii fi Shawaadhaa fi Harargee yeroo waa share gootuuf kana itti wanni hin jeen. Maal goota? Wanni ati fayyadamtu maal seete? Wanni ati fayyadamtu caaltuu takkitti awwataa dambiya keessa na dhabuuk. Wuji tambaatam bay keessa. Na tulla aleek bay keessa. Wasakh toroytu takkateetii tan nama saaxiltuuti tan ustaazota saaxiltuuti. Mana madaam keessa teesseeti ta ablee shunkurtaan hin mure. Bocola hunda. Dhiira Harargee taata. Idda dhalaa Harargee janajjantu dhalaa Arsiidhaan ma janajjani. Dhalaa Amaaraa janajjani. Dhalaa Tigraay janajjani. Maaliif wal dhabdullee si dhiisti. Dhugarbi wal dhabdu si dhiisti ati si dhiiste jechuudha. Wal quban qabdu teenya tuni namni kun Harargeedha namni kun akkana jetteeti. Sigaleemi inumaatu sifulleen seentuuhu miti amma sagalee ustaazaa sanan dhageetiin jira. Achirratti silaa namni haasawa wanni nin keessattuu Ameerikaa teessee biyya Faranjii kana teessee dhalaa biyya Arabaatti wajjin haasee wanni isin joof waa hedduudhaaf. Maaliif haasawa dhalaatirraa beekuu danda'uudha qabda. Ogeessin miti akkanaa miti ati kana feetaa miti ogeessin jettee jaarsa sigaleemi. Jaarsa isii bira keesseeti yookaan jaarsi tokko ta dhalaa akkanaa kana sitti erguu jira. Ta dhalaa akkanaa kana sitti erguu jira. Sigale ogeessin miti ogeessin jettee dhiisuu qaba ture. Ammoo yoo dhalaa Harargeetiin janajjana jette jaalannaan warra isaanii bilbili qaxxitaa itti ergi. Jaalannaan itti ergi. Sigaleemi siin fuudha jeetii fuudhiiti wanni godhe. Yommoo dhalaa teenya taate hoo tan Arsiidhaatii fi tamaalii fi kana yoo taate ummanni duraanuu abshaala
bilbilanii ustaaza bilbilanii ustaaza wanni kana baradhaa waan akkanaa keessattuu shamarran keenya Harargeedha baradhu inumaatu waan kanaan shamarran keenya Harargeedha galatoonfamuudha qaban wanni isaan hojjetan waan gaariidha inumaatu galatoomaa jechuun ni danda'uudha qabdan dhugaa rabbi wanni shamarran Arsiidhaa gootan ustaaz wanni dha bilbiltanii waan takka adda baafattanii isaan kanaafillee bocoloota akkanaa kanaafillee barumsa kennuufiin kaisan I will appreciate you dhugaa rabbi ani isin galatoonfadha asirratti shamarran keenya Arsiidhaa hedduun isin galatoonfadha amma gaa shamarran bocolaatiitu teenya Harargee bocolaatiitu shamarran Arsiidhaa akkana jaan no barachuu danda'uudha qabda bifa islaa isin itti gaafatan san isaanilleen haa gaafatanii gaafadha ammoo akkumaan isin jee shamara Harargeedha yoo ni wanni taafeete dhiirtinis afaan Amaaraa beekuu danda'uudha qabda yookaan afaan biroo afaan Arabaa beekuu danda'uudha qabda dirqama yoo isin afaan lameen kana hin beekne siif seenti teenya Harargeedha ati afaan Amaaraatii fi afaan Arabaatii fi kana beenaan tajimmaatiif Harargee kun wala intaha mushkila ifiif si dhuftee si seenti afaanuma Oromootti naasein afaanuma Oromoodha tashawaatis tajaalala beetu yommuu tan Oromummaadhaan guutamte yoo taate jaalalti keessa jirtu afaan Oromootiin hin dubbisin isillee afaan Oromootiin hin dubbisin afaanuma Amaaraatii afaan Arabaatiin dubbisi jara sadeen kana akkanatti harkatta sigaleemi achi booda eegee isii harka naqatte booda fuula kee saniin itti as deebuu dandeesse jechuudha ummanni kun warra jaalalatti amanu warra waan adda addaatti amanu jechuudha sigaleemi akkas godhi Jimma Shawaa Harargee afaan Amaaraa afaan Arabaa tinittuko Facebook Oromo shuruf kaawdoon ta'in Facebook Amaara yookaanum wanni shuruf kaawon itti hootu sigale akkasitti hootu warri ustaazota hijaaba uffatteef wanni taateef binti Suleymaan binti Khultum binti Kaartoon binti Turaab taateef fiddee isii tana admiina goonaan nyaadhamtee beekaati shabaka isii keessa jirtaa beeki maaliif jennaan bintiin tun warra jaarsa 15 diiddan biyyatti jeestee 15 baara kanarratti dabarsitee biyya Arabaa kana keessatti waa meeqa ajjeestee jira waa meeqa fi gootee jira akkuma dhiira biyya Arabaa shamarran 15 fuudhee asii maallaqaa fi kana isinirra lakkaa'u kana gartanii TikTok waan adda irratti kanatti isinirra gadhiisu kana gartanii akkas jechuudha jigale kanaaf yaa sheekh yaa ustaaz warra ifin jettan isma'ani akka gaar dhageeffadhu arraan booda suuraati je profile godhadhu sheekh ustaaz warra ifin jettu wanni isin gootan shamarran akkanaa kana fiddanii shamarran taaniin gorsinaaf shamarran hijaaban uffanne shamarran koofii uffattu shamarran shiishaa fi kana aarsitu jira waan adda araada adda qabdu jira isaan kanaan gorsinaaf fiddanii ummata mallayyoo kana gartanii ummata mallayyoo akka abiyyiin wanni keessaa qabu kana fiddanii ummata irra keessan jechuudha ummanni badaan isaan kana warra isin silaaf jalaan deemtanii kana asana baari yaawan isaan kun warra hin beekamne bintii fi maarree kun akbar shayaatiin an durirraa isinitti himaa ture bar akbar shayaatiin ummata haalaan dheesuu qabdurraa tokko beeran haalaan firraa fageessu Facebook kee jalattillee fageessuu qabdurraa yoomi seetan dheengaddamoo yoomi kan firoomsaa Xaahir waa'ee Sheekh Amiin irratti waan takka babarreessee jira achirratti shamarran gammachuu qaba shamarran itti huuti jechaa turan faaxe bintiidhaati warraan ani fireendummaa waliin qabu walaa Arsii haa ta'u walaa Harargee haa ta'u guutuu isiif jalaan kuchiis ibliisa de sheekatti ramatu sun gandummaa yookaanum nama fuula namaatitti warra amanurraa tokko jechuudha
hunda isii akkasittiin kuchiise ani gaasanuu hoggaan itti ka'e arsiin jiru harargeen jiru dantaasiitiif wanni taate dantaasiitiif faadhee taate dantaasiitiif wanni taate wanni Sheekh Amin Ibroo irra naa caalaa waan hin jirreef niin kuchiise jechuudha akkasittiin kuchiise maaliif keessattuu shamarran ibliisni shamarran shayxaanni shamarran hijaaba uffattee googara guddaa kana uffattee garteemi deemtu taana shamarran fofokkottuu hogga ablee mortu ablee shunkurtaatu isii immoo gartaniimi meelaala ummata akkanaa kana warreen bar binti taana asiin gruppii meeqa asiin gaggeessaati asiin waan ustaazni ja'uun godhaati asiin shunkurtaata naraan kuntaala lamaa fi sadii jirti bar يوم ما تقول والله قطعني السكين ما تقول إن جدت قوي ما تقول خلت أنا قبل أن نمر إن جدت ولكن تانو مسكينوني قبل أن نمر أكنانته جيتي بر أنا ما إرجودا شمران خيني خان خيستو هرر جدا في واني خيستو أوان أورمو شرف كواتنا وجناسوان أخون بكلاوان معرف شمران تجريداتي في محلي في خنا وخيرتني متين تنو إسلامات أنا وجينا سوا أمو إسان خون جالس سيف خنن سر اللي فرتن أنت كابر سنتين تبني برك قارتي إنيوم ما خيا ونين جنة أما اللي إنيوم ما خيا سنتين موان معرف أورمو بيخلونا بر خوسي نياتان جتوني بر شبكة تدربتين نيات تمالي Sigali akkasii jechuudha. Kanaaf ani irra guddaa isaanii wajjiniin haasawa yeroo xiqqishoo takka qeensii siiraa caba dhufteen nagarsiise. Ana doktar bitaa'u an doktar aree. Sigali teenyatuun haalsii itti nayti. Akkuma shamarran biyya faranjii tanaa dhuftu gartanii yeroo guddaa shamarran Ameerikaa fi kana dhufan shamarran xiqqishoo nazaafaa qabdu dhufa. Irra guddaa waan xayyaaraa fi kanaan dhuftuuf tan bocoloota xayyaarri UN dhaati fi Hong Kong fiddu keessatti nagartu hedduu gartanii inumaatu ni gartanii warrootan jimaadhaa fi waan takkaaf shaashaa ja'uudhaaf akka shamarran biyya Arabaatii fi kanatti liibii faaseenu gartanii sun amma achitti argamte jechuudha ammoo shamarran diree gurguddaa kana jalaan haalsii ilaan jilbaa uffattee deemtu tuni Awurooppaa tanatti argamti warra huccuu shaanxaa guutuu uffatee deemu gartanii qabata kana guutuu uffatee deemu akkuma dhiira biyya Arabaa hogga dhalaan ijaazaa buutee boohaa mana hojiidhaatitti deebite waan ta'u dhabee mirqaanee huccuu sii tana guutuu findigee daaraa godhee uffatee akkuma dhaabbatee daansii godhu sii TikTok keessa isinii seenu kan akkas jechuudha isaan kunis amma tan akkasiisan jaarsi hootu wajji rafnaa jechuudhaaf uffanni uffata hogga isiin firraa baasuudhaafu halkan kun gama guyyaa jijjiirama jechuudha oduma taa'eetuma isii eegu bargaa ifiifuu jirtu qalloodhaa beekigaa qalloo tana taa'ee eeguudhaaf halkan gama guyyaa jijjiirama inni ka'eetuma khalaas kanuma ijji guggubatu ka'eetuma biraa deema jechuudha yookaan odoo deemu hallayyatti qofa kuchiiste jechuudha sigalee teessee boochi magana jaarsa kiyyaana irraa du'ee jettee ammaan tana lafa tana haa xooyitti gaa shamara waa qabattee isii bira hin dhufne ol hin naytu shamara harka goggogaa isii bira dhuftu ol hin naytu keessattuu manni biyya faranjii kun uummata akkasiiti shamara waan takka waan jajjabduudhaaf kana harka qabattee dhuftu seen ittiin bara seen soddaleenti sigalee ati duyda kiyyarrallee deemu ittiin sigalee isiin isarraa hajaan qabdu waan isiidhatti ol seenaasan malee barbootan jaarsa isii kan Afrika du'e bar tan asitti amuutaa ta'e sofaadha jira bar yaaqi jaarsa isii kan amata 15 dura Afrikatti du'e tan asitti amuutaa ta'e sun jira bar dhalaan sigal ummata akkanaa ta'e jechuudha amma ummata akkanaa kana ustaazonni keenya kuni taa'aniiti maal godhan ati mudira am gruppii tanaa ta'ii ati ummata kana walitti nuu qabii hangaanii salaatee dhufu waan akkanaa kana godhii maali jaartiin hoggatti dhufte jaartii tana sossobee maal godhee jaartiidhaaf ilmaanii fi kana wanni godheeti asii firraa gaggeesse jechuudha sigalee warroota bintiin kun bas itti nafne nama kursii kaayef godha gaa hoggateessu islaama fakkaatti
warruma sheekha kana jana jannata seenuu malee namni je'uun hin jiru itti nafne gaa sheekhaan akkana jetta ati akkana jetta mee laala deemaati wanni hogga sheekhaan warra hogga hadiisa himu laalaabi akkas jala fiidii bar akkas jala fiidii bar nama qawwee fudhatee si jala fiigu malee nama junta ari'u malee jettu muni kun laala akkas jala fiidee si jala fiidee si jala fiidee si jala fiidee dhukkee siraa kaasti ati sheekhaan akkanatti bo'aan gaaf meeqa barasi ripileedhaan nawanni jaan an sabaataan beekure maaliif amala si waan hin beekuuf dhukkeedhaan itti kaasa maaliif beerran akkasiisan beerran bargaa saphii isaanii yoo bargaa yoo mushixatti keessa kana filtuuf miila shamarran taanii hogga isaa mana ijaazaa kana bu'aan sabuma isaanii kana walitti hiitu beerran akkanaa kanaatitu bar bintiif godhee taa'aa bar kan akkanaa kanaa wajjin ammoo ustaazonni keenya haasawan asit deebi'anii wal saaxilan jechuudha wal baaxilan jechuudha ustaaz hidha geessaa biddak zawaaj intala bareedduu laaliitii fuudhe yookaan amaartitti inni jirti yookaan guraagee jira yookaan shamara jabiraatii jira tan amantiin islaamaa fuudhisan shamarran teenya gabrummaadhaatiitu mataa keessa jira shamara keessattuu Itoophiyaatti biddeena nyaattee xayyaar ammaa biyya namaa tana keessa teessee Itoophiyaarraa poostaadhaan biddeena ergisiifattu hin fuudhin hay shamara bara Ameerikaa teessee diri'aa fi shiitaa fi kana barbareedhaa wajji as ergattuu jira bar amma keessattuu yeroo kiroonaa kana namni lilmee fi kana diddirachuun feesoo isii bira geenyaan namni fayye 915 haxxifannaan fayya namni sun kadiif kaknitti jiru sigale kana ati ilaaltee bineentii waa takkillee hin beeytu jettee tan akkanaa tanatti hin seenin waliis eeggadhaa wal qusadhaa wal dhabneettanii waan xixiqqisoo waan akkanaa tana fa'aa fuutanii ol baatan barbo ijoolleen baalagee waan akkanaa tanaan ol hin baatu bar dhugaa rabbi wallahi namni ani baalageedha jedhu namni ani waan akkanaati jedhu waan isin amma hojjettan tanan hojjetu hin hojjetu wal eeggata maal yaa akhi maal boonnummaan isin wonneettan bo amantii biraatis laala ni laallatan zaariin isinitti hima isin baalagoota sheekotiin teenya ustaazonni keenyaati warra amantii kiristaanaa laala amantii barsiisaneettan waan adda addaa barsiisaneettan an baqlaa waan bara 2016 keessa laayivii fuudhaa fi heerumaa eegaleetiin ture yoo ka yaadattan taatan warroottan kun inumaatu warra binti jawu kana kamaal galchuu galanni haa galuu fi beerran gurguddaa kana gartanii mi gurguddaa tokko jira warroottan uffata mana madaam kana madaami gurguddoo takkaa jira madaami gurguddoo tan akka shamarran Somaaleedhaa tan ogaadeen dhedheertuu gartee mi tan akkasii jira tan uffata akkasii san uffattee deemtu jira tan akkasii san guututti gaafa Kiyaar Bashiirii fi Kamaal Galchuudha shurxaan isaa daansii godhuudha Kamaal Galchuu miila tokko ol kaase shurxaan itti dhufe waliin akkasitti aragee kuchiisee jechuudha gaafa san buute gaafa pirezidaanti Maammeen ililli eerpoortii irratti qabee hanga Kamaal Galchuudha isii tana fitti as qabee isii tana akkana godhu fayyaadha nagayaa warra keessanis madaam maallaqa si kannite meeqa dalagatte hangamta akka torte jee kanan nagee gaafata nagee kasiisu nagee amiti bar maaliif irratti jeesuudhatti jira bar inni kana si galee firaay dhiira akkasitti si qabee maas akkasitti si qabee fayyaadha nagee fayyuma qabda abbaan keetiis ummaan teetiis isin hundinuu warra keessan guutuun jee barsanuu kana hunda rirrigaa bar habiibii yoo jaartii kan qabaattu taate saahiba keetii raafa geessi atwaan hin beekneef saayimni yoo jaartiin qabaanne teetana dhufeeti itti mammaramee rijee jaarsa eekam maal isa inni kun akkuma jijjiiraati maal isa misaabii kana itti bibbidhaa tottolchi yeengaa akkana godhi yeengaa sinjaabar nuraadhii isa kana itti bar keessa jettiiti maaliif bikka silaa isii feetu san tuttuquuf jirare maaliif qaamni dhalaadhaa kuni wanni waan ta'eef yerootiin takka akkamatti jaartii wajjaa deemtu malee ma'anuma dhalaatu hin beeknee jira kurraasochi isaan jaanii san si gale isaan akkasiitii jira jechuudha kun ammoo dhufeetuma asumatti daaraa isii kutee hoggaa isiin isa barbaadde nurraachi deem yaaqii jettiin jaarsuma isii kanan maaliif harkattee jettu waan feeture aboo nurraachi deem yaaqii
feetu dhaqiitii fudhadhu ittiin harka faatti facaastii bar. Saboo namtitti maal taate yeeti taa'ee gaammaan tana aaraa wajjiin sijaaraa kudha shan bul godhe jechuudha. Sii galee wayoom taane tiji tasaala xalaaq sii gala dhufteeti wanni goote jechuudha. Mana keessa teessee yoo jaartiin ta'e kana dabbaa guddistee kana dhaabbattee ati duutee jirta jechuudha. Duutee jirta dhalaan akkasii dabbaa akkasii baasee dhaabbannaan jaarsi mana keessa hin jiru yookaan naannuma sanuu dhiirti hin jirtutti fudhadhu saahibii. Akkasii fudhu tuffatamte jechuu baratti. Ati tuffatamte duutee jirta jechuudha. Wallaahi ifajjeesinaa siin jeeti sii galee. Maaliif tana hundee siin hin jaani beektaa? Sheekotiin teenyaa waliin kabajine waliin sakkarrere. Waan dhoyfanne gabbaafanna haa. Sii galee. Kanaaf sheekotii teenya warrootan binti ofirraa eegi. Shamarran rifeensa gadhiistee fitti as dhiyeessi. Isaan kanaatiitu irra rahmata qaba. Isaan kanaatiitu irra sisimachuullee beeka. Sii galee. Shamarran keenya warrootan akkanumatti ustaaza wajji haasoytan ustaada saaxiltan barumsa shamarran keenya ka arsiitti irraa fudhadhaa. Akkamitti akka ustaaza dhihaatanii Sheekh Anwar Yusuf dhihaatanii waa baratan itti bilbilanii waa baratan isaan irraa babbaradhu sii galee. Amma mucayyoon akkas gooteetuun sagalee isii yookaan hin dhaga'u Harargeedha. Akkayyii hin bilbilin kaa yeroo namni isin barbaadee hin jirtaniiti. Maalak hay magaalaa jirraa gurgurachuudhaan jirraati. Diminna akka habiibii تعال اتفرج معايا خط يا اخي يا نوني دي سخا ها سو امو الرغدان بقلاوان كنا بقلاوان خيسسا كل نسيب عن بقلاوان اسنيتي ثم تبدأ امني بداني سن اسخيستي ساتو بيانا جروتي ساتو بيجتنا علتي ساتو اسن امني بدان مالف وادو يفتني شيخ يفغوتني اكنا يتاجمتن فردوفا امتي فيفو من خيسه ولا مسكوتا في خنا بنيزين امتا كنا ديسن سو خنا فوني سنجن استاذ خيه شيخوتي تينيا والساتلو ديسا سيغلي والقصدا وني سنجن هو لال فاطمه بنت ماردا الرائفي وعليكم السلام ورحمه الله فاطمه تنا في الرائقه بنت اسلام بنت ماري تانان فقادو جلا ويفي سنجي فقادو ام تانان فقادو بل اسي معنا ساهم بيتو بر يون اما بنت ماري بنت اسلام بنت زنجبيل ام يوني جي استاذني نجالتا شيتيسنا امن سيستي جرتي مقا كنا امن سيستي جرتي يو اما تان ياسمين خلود خلوة نوال ها هدى ماري خنا يو تلوفت لا هي خطر سنجاور خوني مقا ورا مقالاتي خوني تونيتيان الربرنا خايتي جا شيتيتي لانه يبعد نفسه منها الراي فقيسه سيغلي الراي فقيسه بس لبوزاتنا حلاله ديسه تشور سيغلي حركنا ما فادان ديبه تقطو فادا بيالا سيغلي خناف مكان بدان كيفيفو سلافاتين اموتن بين اموتن ما يفيفون بيتو هذا بلو يچو دهيما مكان سلام يسي ترى افان اورموتين بر مكان اتبافتتون خدو اتي هذا بلو دي مكان خيخون خنايو جاني تيمن خلاص اما رغدان امو بنت يكون هيرما هنقبن جارسن قبدو واتكل هنقبدو مالف اسيد اكسباير دوتي يرتيچو سيغري اكسباير دي تاتي جرتي خناف اسرت شمران كاين خارر جيدا وان تكان سنيم اكا اوبليساتي اسنيتين لال ان جذبين جذبان تين جذبا بيتي اكاسي بيتي ديسي وانا كنا بدوا انا ما وجه ازويتي غباتي انا ما خنيتو لال سموتيتنا سيغلا سموتيتنا اكا اورومو دا يوخانوم اكا نما وا براتيتي يادي كزيت مالو اني فوتين ما قديستو مالتي فدين قبدو لبو فو فدين قبدو سنين جانيتي منينيتي
silaa fedhii qabaattee akkana goote jechuudha. Kokkoo bishaan kokkoo namaa sodaachisan tan maali akhiitun yookaan shamarran teenya taarargee taane dhiyaadhu baradhu irraa hedduu jira iyyaala hedduudha qabna iyyaalota hedduudha qabna warra badoo akka keessanii kana badoo akka keessanii kana gartanii shiishaa godhee akka qasxiraatitti waa isinirra maree ibidda mataa keessanirraa aarsu hedduudha qabna shamarran harargeedha hedduu qabna. Isi warroottan nama saaxiltan kuni isaan kanarraa babbaradha. Warroottan faaxe binti ummu yettan kuni shamarran iyyaala irraa babbaradha. Ammoo ustaazota akkamatti isa cufateetuma deemu. Akkamatti isa cufateetuma deemu bintiin tuni shamarran asahaabotaatitti warra fudhatu jira warroottan amma siraa ustaazotaa kuni. Isaan kuni shamarran ashaabota akkasitti fudhatan. Isinis arra ustaaza kana wajji haasooti akka tasaa duutiitti dhufte kanuma jannata seentu seetii bara. Tadilli meeqee fi fuula jirtu. Shamarran akkanaatii jira. Sigale akkana jechuudha. Yookaan ati khadiiraa shamara hargee yoo ni janajaneette afaan amaaraatiin itti hoo. ሰላም እህቴ እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? ሰላም ነሽ? አምሮብሻል፣ ተስማምተሽኛል፣ በጣም ነው የምታምሪው። ጀይድ እውነት ነው የት ቤቴ እውነት ነው። አማርኛ አላውቅም ኦቃሌው ገይስን ጀት ነቀት ቤክ ኢሲኑ ሞ ኢሲን ከነባን አማራ ሃዞ ከነፌቲ ረጉዳ ደላምበር ነማ ለቆደሲ ሃሶን ፌቱ በር ኢንፌቱ ማለፍ نبيخا ناس هاتلو ملايت نسولات تري مال يرتينيس تكتكا جرا بدوا جرا تن شميزا خنا هنشوفها ناس رجيفا تشاديم تو جرا بدوا واتكلم بيني جرا أما رقود لا كيسة تو تيك توك يبي خنا لا ديرتين يتورو مودا تبالي هاتاتو تارسيدا هاتاتو أما ديرا بالي أرسي هررجي ومني خون ورا كنا إيزي مودي تنا كنا دلاتنا وجنازو guyyaa mazraa keessa oola akkuma nama mudhii tana hin qabne ciisee haasoo bas kana jee haasoo laala irra guddaa mee deemaati tiktok kana laala bar nuti bar an keessattu haasoo qofaa miti kan ilaalu akkaataa namni kun itti taa'u akkaataa namni kun itti nama kanaa wajjin haasoo laala hedduun laalaan nama akkasitti ilaali mee deemaati seenaati laala sibiile akkas godhe. Amma beeran kun meekaappii dibattee itti nafne meekaappiin bar dura kopheedhaaf dhufee bara listroo warra kophee dibuu kana gartanii qalamni kun saniif dhufe achi boodaahee gama shamarranii jijjiirame sigale waan silaa kopheedhaaf dhufe wanni godhe meera guddaa shamarran silaa meekaappii diddibattu kuni gaafa akka tasaa heerumtee ilmoon ati dhaltu suni Sisanni fakkaatti si meekaappii dibatee bareedduu araba fakkaattu san eesii orjinaala meekaappii jala wanni qabdu san odoon ta'in si meekaappii jala jirtu san odoon ta'in si meekaappii dibatee bareeddee kana teessu san dhiira meeqa ijaabu buttu san gaafa heerumtee intala dhalaadhaa takka dhalte intalti teessuun ni taati in taatu. Intalti teessuun ati orjinaala meekaappii jala dhokatte gartee san baati jechuudha. Ati garuu jaarsa kee kana shawwaduudhaaf haa ta'u dhiira biraa shawwaduudhaaf haa ta'u waan addaa wanni godhuudhaaf haa ta'u dibattee teessee jechuudha magaalaadha. Sigale siitaa taanaan hin dibatin usiitii taa'e fuula kee bareedaa kanaan usiituma taa'e magaalaan ifiifuu usii dhufti. Ibibsu dhufti. Kanaaf shamarri ani binti islaamii fi jettu fagaadhu. Laayiviin ani waraabuu ture yeroo hojii irraa hoggaaniin bee istireesa kiyyaan sinirratti baay'achuudha bara 2016 keessa tanii waraabaa ture tafuudhaa fi heerumaa ture. Ijoolleen biyya arabaa tun hundinuu Kanadaa irraa Awustiraaliyaa irraa Awurooppaa irraa bikka adda addaatirraa geestaanii akka nama jimaa qamahuutitti haraaraa nama uttite taa'een eeguu ture duraan. Amma laayivii xiyyeessan tafuudhaaf heerumaati namuu
tajaalatu fi kana hunda qabatee dhufuu ture. Dhiiraaf dhalaan hundinuu ani abaluun jaaladhe ettee namu kajaalateef wallisuu ture. Tan waan san hunda bira kutanii walitti nikaa nu godhii jechaa turan. Nikaa garuu deemaati ustaaza bira dhaqaati achitti nikaa godhadhaadhaa jechaanii ture. Anumaa bifa sanii waan san gaggeessaa ture ustaazota keessaa maqaa hin dha'u tokko bahee laayivii irraa dubbachuu ture. Nakaasee maqaa kayya. Nakaasee abaloo kanatti walitti nama fidee waan akkana godhaa ture. Akkasii naaf deemtanii yaa sheekh duruu nagartanii hayya bas khalaas dhiise. Wanni isin aarsu haanarraa haftuu jeetiin dhiiseef ittiin deebine. Arra garuu isaanumaa deebi'ee wal faddahu jira jechuudha. Wal arrabsu jira jechuudha. Ittiin daaraa wal kutuudhaatti jira. Gartee waan akkanaatirra wal geessan jechuudha. Kanaaf ustaazota keenya keessattuu ustaazota afaan Oromoodhaa dubbattan yaa akhi qaanfadhaa. Qaanfadhaa. Uummata kaarraa bareedan. Himtan taanaan hadiisa himaa. Gaafa wal loltan ammoo gaafa wal loltan gartanii firraa dhiisa. Wallahi akkatti nama aarsitan akkatti nama jibbisiistan. Mee shamarran keenya kun maal isinirra haa baratan? Shamarran bintii fi kun duraanuu isinitti himnee turre sheexaanota ibliisota. Isinmaa fidatee guruppii keessa naqate. Isinmaa fidatee waan adda addaa keessa naqate. Beera bar biyyatti jaarsa 15 ajjeestee diddama heerumtee baate. Tabar hogga deemtu miilli isii kun akka faanta gaalaatitti zeenni hundinuu keessaa dhume qaa jechaa deemtu tan. Suuraa shamarran bebbereedduudhaatii fi kana piroofaayila godhattee teessu. Tan akkanaa tanaanii asin asirraa wanni gootan jechuudha. Isin guruppii tanaatiitu islaamummaan irraa mul'ata. Hijaaba siitii uffatee deemti. Maarree taati jettanii guruppii keessatti admiina gootanii wanni gootan jechuudha. Tan hogga isin hadiisa himtanis tan nama arrabsitu isi. Tan nama jala fiidee dhagaa nama darbitu isi. Tan daaraa nama kuttu isi. Tan hogga bilbila bilbiltee nama birootii fi waa gaafadha jettee jaarsa sii kabiyyetti ajjeese san garteemi. Abaluun takka akkanatti amma dura jaarsa ajjeeste laata dambiin irra jirtu maalii saayibtittii takkaa fi gaafadhaa tokkoon. Sire gaawa sheetichinis bifa danda'uun deebisaaf jechuudha. Sigale yommuu deebisaan ustaazaa suni kan qalbii isii hin gammachiisne taate sigaleemi gama birootiin itti dhufti. Suuraa jijjiirattee maal taatee fa'aa itti dhufti jechuudha. Hanga sagaleen beeran sagaleen isii tuunfaan keessattuu warra bintii kun sagalee qaqalloo sexy voice kan jaaniin gartaniimi san. Sexy voice isa jaaniin san gartaniimi sagalee akkasiitiin itti dhufti. Hanga hogga kaameraadhaan wal harkan garte mee fuula keenya agarsiisa hogga jeen suuraa nama biraa garteemi kaameraa moobaayila iskiriinarraa waan qabduuf san fuutee akkanatti kaameraa agarsiisa. Maasha Allah. Inni way beekare. Inni way beekan beeku warra ustaazotaa fi sheekuutiin takka. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah ja. Akkuma hangaasaa hogga asii oliin kootoo uffatee hogga fincaanitti dhufe fiigaa kutu gata. Jala kan hanga warra hangaasaa. Halkan waan taa'ee laayivii waraabuuf asii oliin namu itti nafne doktor hangaasaa kenna maarii kenna jennee egaa ijoolleen teenya taarsiitiif taara argeetu jidduu takka ililli jala kanaa itti ol haralaa ililli hangana seen qaba yaabu. Arsii baar argeen turraa dorgommiidha. Shamarran argeetiif talaal arsii turlaal shamarran jimmaa tana jaasi ijji teessa naa boytuuti. Kun hayyuudhaa bara. Hayyuudhaa. Jaanii ari'uu turani beete. Hanggaasaan asumata taa'eetti gaama laayivii isaa tana dabarsee hogga fincaanitti dhufe xaayee hogga jee sooftuma fudhatee taa'ee hoote jechuudha. Gadhiise deebi'e. Kofoo jalaa asii gadi hin qulla. Wanni tokkoon harka reefu bineensa Kaayiroo tana keessa jiraatu tokko. Eenyu isaa Zeenuudha. Hogga akkasitti mataa kana ofirraa fuudhu. Dhugaan hooma sagaraa irra gattaa'uudhaaf waa ofirraa fuudheese. Malaalaan akkasiitis badduudhaaf beekaa ofirraa eega.
dhuga rabbi waan akkasii fokkota sanu akka waan san hunda innummaan harkaa qabuutitti taa'ee kakataa bar yaa akhi jaalalti akkasii hin taaneeti ijoollee teenya Oromoodhaa walitti qabaatii waa walitti buusaa fi kara Turkiidhaa achi erga addunyaan kuttee jirti baramma addunyaan kuttee jirti mee namni akkamitti waan akkasiisan godha mee dhaabbadha isiniin garsiisa لا أما إنه هنا ستي بيحلف شوف إيه وقف الرافود لا وان كيسا كوتي وان أني كوتي إيه وقف الرافود وان كرا كوتي شوف وان ملات أكو كان كيسا شوف. زيادة جرو كتبكم بس تيمي شوف هو كسيتي في الرافود نوم فينشان وخاودان وسكرار رجعتاو رادي مغرد ودو فكات ملات أنت كتكلي فوقتي بيها إزاي ملي فوقت أما ملات أكنات أكمل تجباز هذا هذا مو إيه لكن أرجع قدر تعزي جا جال حركت كبتي إنه ما ليه شوف سيبجت لقى جبيد داغي إسهامي دي خداغي هجعلون ديسا دي خداغي دي هدو غاما في التنم تي ملاتا في دخانا كتوكو بشان نسينا مي بشان نسينا وكان كانت في الرافودو ملاتا في دغان توكو يچودا بر فيسا ونغور هانغا بوغانا ونغور اني فاتو رمتيجا تي دغا في ملاتا توكو بشان يو إرتنيتي إرب فيغا مالي بشان أبدا نما هيسين تنسنو أكوان جالالا ميتي بشان إرسينو تيتي فرا ألفور إيجو نوم سكرتي هاجمي سكرا رغتا ودا في غوغون سيغري أكنا إيجو ولي تبوسا دي جيسا ما تركي تنا جيسا سيجري مرحبا هلا يا حلاب أخبارك والله الحمد لله نشكر الله لايف دانجرا دابو ايه ابشر يا ابشر اي سو اكتا ساودون wanni san isin agarsiisu jirooti dhufte akkas jechuudha so warroottan tiktokii fi kana keessa seentaniis qabtaniimi akkanatti irraa ol fuutanii agarsiisana yookaan koofii har'a kaaya kanaafin jaa hedduu irra guddaa kaabuttaa hanga wayyaa ta'e isaa sun fuulaa wajjin wal fakkaatti namni isaa arguu hin jiru dukkana fakkaatti inni immoo koofii uffatee dhufa خوفي أفتى قطم جيدفا أما تن يساق زينو الآتوني شوف نوما فينشانو داف يوخانو مساقرا زينو داف خوفو فرابا سبال انجرتو هندو فكاتي بار شوف لا بجربو وان كيسا كوتي وان أني كوتي شوف وان كراكوتي لا وان ملات أكو كان كيسا زيادة جرو كتبكم بس تيمي ويا استهل كولا كان نفهم بني نانجا مي بدوتي أترى واتخني نادي لا مي ملاتا في دخا مال قبتشو دندا ملاتا يتون دخا يتوبر ملاتا رفينسا قبتشو هندندين رفينسا في الرعري رفينسا خانا دي بورتوغولي فيزا مالي يالا شنيت يالا چمچبا أروزا تكو نغري أروزا تكو نغري أروزا وحركة مونين كم واتكلن جرى تكو سبكات ديبر نو مسغراسين ودا فرا خوفو غباز يرتيمي دبابا كاتيبر سنو اتي مبر سنو مي اوبي هاي دومس تغرغر ساقي اسوا ساقي ملاطا تنان ورجي قدر تعسي
أعوذ بالله Abaaboo jaalalaa harkatti qabadhee إنما نه dungoo jaalalaa bobee إساكين رجع dura nama takko jaalachuudhaan dura jaalala waan ja'amaa san jaaladhuuti jaalala san jaalala qabsiisi achi booda bineentii san jaaladhu sii gala sana hay akkanumatti kijibuun eeshi itti ofime fadhee siif jecha dhageeffadha laga gibee laga gibee daakee isaa miti ka daakee hacaaluun teessaati gaafa lubbuudhaan jiru san waan tiktok ta'eef gaa viidiyoon ka tiktokiiti irran taa'u waa takka illee godhuu hin dandeenyu jechuudha kutee jira hanqasuma laayivii irra isaa jiru waraabee jechuu namni kanaaf inni isinin jaa yeroo haasoytan dhalaa harargeeti hojii yoo haasoyte yoo dhiira naannoo biraa taatifaa malee ati dhiirti harargeedhaa keessattuu ni bareeddii miti maa wanni hin taane yoo isin iyyaala taate durriyyee yoo taate humaatii miti yommuu dhiira naannoo biraa yoo taate itti dhiyaattee akka feetetti fudhattee deemuu ni dandeessa fuudhaafis haa ta'u uma adda addaatiifuu haa ta'u maaliif jennaan dhiira naannoo isiitii miti sin beektu akka beekti si hojii taate deemte fakkeenya akkuma baangaalee hojii waan adda addaa ta'an kana jechuudha sigalee akkasuma jechuudha ammoo yommuu afaan oromoo irraa dhiistee afaan amaaraatiin dubbiste taarargeedha yoo afaan amaaraatiin dubbiste haadir hiya isin sumaa fayyamti afaan amaaraatiin yoo dubbiste dhalaa harargeedhaatiin baanaa bara ifi dhalaa jimmaa ifi dhalaa shawaadhaa sii fayyamti dhalaa wallaggaammaas sii fayyaman maaliif namni kun nama oromooti nama wanni godhuudhaan malaa waan jaamaatiitu keessa jira sii galee kanaaf afaan amaaraa beekta taanaan afaan amaaraatiin dhayxee fidhatta haajaate tajimmaatis amma yoo afaan amaaraatiin taate sii fayyamte afaan amaaraa isiinuu yoo hin beekne jechuudha akkuma teenya isheenee oqaallee husha ummata jaamu tokko nagarre ummata keessattuu gruppii amaaraatiif kana hogga amaarii laayivii seenuu fi kana gartanii komontii shamarran keenya godhan laala husha jaanii barreessanii bara isaan akkanaa kana jechuudha isaan akkanaa kanaati imma afaan amaaraatiin dubbistaa bara wuddee hogga jetteen isii wayi beetiire ni galaaf akka haasoo jaalalaa akka ta'e ni beeti dhageessee jirti dubbachuudhaan beeni ummanni kanaa kuni ummata sirba afaan amaaraa dhaggeeffatu kan waan inni jiru fi kana hin beekne jechuudha fakkeenya amma ijoollee biyya arabaa tana fudhadhaa warroottan sirba afaan amaaraatiin wal fuudhufaadhaa jira heeruma fuudhaa fi heeruma isaanii ka sirba afaan amaaraatiin gaggeessufaadhaa jira ka daansii tana gamas fiiganii as fiiganii hin beekne kana jiru tokko gartanii akkasii jechuudha ammoo teenyatuun ni gaafatti teenya taarsiidhaatuun bilbiltee ustaazaa fi kana gaafattee firraa sirreeffatti gargar baafatti amma isin isaan kana ajaa'ibdaniimi an amma isiniin ajaa'ibaahu maaliif isaan bilbilaniiti ustaazaa fi sheekaa fi kanaan gargar baafatanii dhufan isin garuu waa takka hin beektan jechuudha deebitanii ustaazuma silaa sheekotuma islaa isin barsiisu tana hunda sheekotii amaanaa isinitti kanite hunda sheekotii nuu kana firra ariitee nu kana amanuu dadhabdee isinii ibliisota kana maqaa biltifaaxeetiin isin itti dhayxan kana isin amante jechuudha ta'ifii bujaarsa 15 ajjeeste biyyatti 20 achitti heerumuudhaa deemtu tana takkasiiti jechuudha takkasiiti kanaaf dhiirotiin teenyaas hin jirti dhiirti teenyaas bocolaa jira dhiira bocola waa takka illee hin beekne firraa eegaa keessattuu ameerikaa awurooppaa kanadaa minaamin teessee shamarran biyya arabaa inaasisiisin wama jaalalaatu naasisiisin amala siin beektu
akkaataa isiin beetu akkana itti wajjin haasa'in dubbiin dubbii siyaasaan se'in dubbii hadiisaan se'in si gale akkuma dhaabbattee hadiisaattiin akka hadiisaattiin isii tanatti himaa hin gorsaa jettee waa dubbattu san hin se'in dubbii gama jaalalaatti hogga dhufte akkana jetteetti wanni hin je'in si gala firraa eegi maaliif tana jalaan fiigatti ta mana keessa jirtu san dhabde jechuudha ifeeki akkana jettanii ifin baaxilina walloltanoo wallola keessan waan birootitti fitadha wallole abalu wajji wallole yettanii maas waan silaa waan hin jirre hunda gadi naqina waan gama faamiliitiif kana akkana jettanii wallola keessan fitina ustaazota keenya warrootiin hedduu isin qabaju wallolle yettanii waan gama faamiliidha waan faamilii waan jaarsaa fi jaartiidha kana keessaa baasa kun isaanitti hidhaadhaa miti faamiliidhaa fi ijoolleedhaa fi kun dhimma keessanitti hidhaadhaa miti dhimma keessan kophaa faamiliin kophaa faamiliin dhimma keessan kana keessa hin jirtu isaan kun isinirraa adda isin akka feetanitti wal cafaqa maaliif warra laayivii kanarratti wal beekuu warra waan adda addaatitti wal beekuu kanaaf isin dhimma keessan asirratti ol bahadhaa fixadha garuu miskiintitti mana keessa teessu miskiintitti ilmoodhaan teessu ittiin bu'ina haa jiraattu jireenya isii oduu keessanillee dhageessisina hogga laayivillee seentan mana keessanirraa bahaati alatti haasawadha fixadha rakkoon oromoodhaa tana bar fayyadama sooshaal miidiyaa hin beektan akkamitti akka namni wal dhabee wal lolullee hin beektan manuma keessa teessanii iyyitan faadha irra guddaa shamarran keenya jaarsa kiyya laayiviirraa oromoodhaa fi kana waan takka tiimuudha jira itti hogganaa oromooti itti tan hin beekne tasanfaadhaan boontuu jira kanaaf irraa ifeegaa wallollatti waan mana keessaa balleessitan wallollatti jaartii teessan waan birootiif saaxiltan jechuudha sigalte amma deebitanii nu harka deebitanii nurraa gorsa fudhachuudha jirtan jechuudha sigale maa jetta abdii ittiin dhugaa rabbii baraati waan ittiin abdii dhugaa rabbii ittiin amma dheerti teenye takka abdii mukhtaar kanarraa babbaradha akka beera dhadhaleetitti akkana jettanii miila keessa walirra keessanii wanni jettanii akkana jettanii tattaa'ina akkaataa suuraatti kaan mucaa kanarraa babbaradha ani diizaayineraan see warra huccuudhaa fi kana wanni godhu ifimmaas warra tiiviidhaa fi kana irratti waan takka beeksisuun see duraan lakka rabbiin hogga waan takka see kanu aggubumarraa see kan nama akkasiiti sigale irraa illee ni tola garuu qaaman qabu irraa tola gaa huccuun namni tokko kan rabbiin qaama kana huccuun tun sirraa tolti jee itti wanni jee jira kennaadha waan takka illee godhuu hin dandeenyu irraa fuudhuu illee hin dandeessan silaa isinii ta'e irraa fudhattaniiti kanattiin abiyyiin bar qabeenya waan dandeetii Jawaar kanaan fuudha jee waan godhee gurbaa caccabsee lafa kaayee bar maaliif namni barateen kun rakkoodha mee wannummaan Jawaar kana keessa jira maali maashina akkam liqimsee moo Ameerikaadhaatiif waa keessa kaayee jechuudha kana jechuudha kanaaf abdishaa dhugaa rabbii uffata irraa ni bareedda wanni takkallee wanni sirra hammaatu hin jiru amma baguma Itoophiyaa san jiraatiin maaliif jennaan ummata dalagaa dhoorkite jechuudha miidiyaan kunis siyaamata miidiyaan adda addaa siyaamata miidiyaan adda addaa kun maaliif uffata beeksisuudhaaf waan adda addaatiif siyaamata akka dhalaa babbareedduu takka nagarre waan adda addaa beeksisuudhaaf kana amma warra ottan silaama manni keenya asirratti artistiidha maareedha jaantuuni waa beeksisteetuma waa fudhatti مرحبا الو وعليكم السلام ورحمه الله كيف فيا
boru lakki an boqonnaadhaan qaba amma ulaa biraan jira. Hayye taate waa garti soo akkasii jechuudha. Kanaaf amma silaamaa abdiin biyya jiraate waa hedduu wanni ta'a jechuudha. Maaliif rifeensaa fi kana kanaas wanniidhaa miti malaataadhaas mitiisi. Namni malaataa yoo koofii ofirra kaa'e malee wanni ta'u amma irra guddaan dhiiraa kun Ameerikaa fi Kanadaa fi biyya adda addaa irraa hogga garan artifishaalaa tokko ture. Akka Turkii dhaqanii rifeensa bikka adda addaatii fuudhanii biqilchanii kana hin turre. Artifishaala pilaastika tokko ture akkana lasgaa akkana maxxan kanatti asirra taa'u kan tokko ture. Siigalee amma kan akka qiyyaa kanan matti qishoo asirra akkana qaqqabuuni guutuu firra haxaayeeti akka isaa zeenuudhaa jetti dabbaa cinaa tokko godhee akkasi taa'e jechuudha. Akkas godhee taa'e jechuudha. Amma tan akkasii sun takka koofiyyaadhaa fi isin tollee jira. Firra akkanuma shaffanteetuma deemtu gartee halkan deemuu fa'a. Anillee nama homaan jiru amma inni waan xiqqishoo fuulli isaa diimaa ta'eef deemullee homaatii miti garuu waa irra kaa'uura qaba. Laga qaadargoo mee yeellabbatam jaaniin yookaan gadhiiftee deemuun qabdu. Siigalee obboleessa kiyya gadhiistee hin deemin warra kaa'i. Maaliif irra guddaan gaafa fuudhaa fi heeruma fedhan ala kana akkasitti waa firra kaayanii dhufan. Maaliif dhalaan teenya keessattuu gamanni Harargeedhaa kuni waa hedduu silaalti. Boorceedhaa silaalti yoo inni malaataa qabaatee Kanadaa miti Ameerikarraa dhufaa miti kan akkana itti majalan deemnee jira. Abadan akkana itti tajaajila deemnee jira. Hilaalti ree kana hunda laaltii bal ittiin dhiyaattu. Siigalee eega achi geeffate faadha achi sagaraa keessa seenee maal adda addaa wanni godhee eegee ilmoo takkaa fi lama irraa dhale booda firraa fuudhee garsiisa. Orijinaalii waliin taasisu. Bargaan irra laaliiniiti odoon deemuutii makiinaa tokkotti bu'ee achi akkasitti akka malee narra ta'ee siigalee mi asiidanatti facaase makiinaa ni gee jaartitti kijiba jechuudha. Amma jaartiinis tanuma himti bas ganda keessa deemte dhalaan kun irra guddaan tawaa odeessituutu jira. Bargaa jaarsa kiyya kun akkanatti odoo deemu makiinaadhaaf kun akkanatti waan adda addaa itti bu'ee makiinaan asiidni baatiriidhaa itti faca'ee jetti. Yaa baguma rabbiin ija isaa rabbi sii baasee jaani. Siigalee akkas jechuudha. So amma garuu Turkiidhaa fi kana banamee jira. Warri Turkiidhaa waan adda addaatiin as bahanii jiran jechuudha. Namu amma deemee achi dhaqee tolfachuu danda'a. Gamanumaanuu Kamaal Galchuutiin galatoomii jechuu ni qabna. Silaa irra beeran inni fuudhee kuteen sun silaa irraan ardii tanarra jiraatanii. Faaxota hamma hafan hamma ustaazota saaxilan kanaa waliin hogga walitti idaaman bintii tanaa waliin lafti tun badde. Irra guddaa shamarran bintii tana isaa fuudhee kuchisi. Haa galatoomu Kamaal Galchuudhaan asitti. Wallahi nu sattaree jira. Isaatiitu nurraa kuchise galatoomu jennaan. Malee pirezidaanti Maammee ililli inni kan nuuf deemaa laalamee viidiyoo Kamaal Galchuutii fi tan pirezidaanti Maammeedha. Pirezidaanti Maammeen akkana gahee dhaabbata. Kamaal Galchuu immoo ni rigaa bara akkam danaanesh salaamnesh fayyuma naguma warra keessanis haati ta'etis abbaan keetis ummaan keetis hangam takka turte Suudii tana magaalaa tam turte way beekaareen nin beeku barta kana hunda gaggaafata beete hiriga ibiibu maaliif lootarii azwaarii na barsu warra lootariidhaan deddeemu kana ture Ugaandaa tana keessa qabsoo Jawaar Mahammad tanaatiitu gaa carraa ta'ee fi achi kasitti Jawaar kuni fuudhee Abiyyi kana Abiyyi ergamtuudha bar shaayii azwaariidhaan inni Abiyyi. Maaliif Abiyyiin waanuma Jawaar godhi jeen godha jechuudha. Akkasitti Abiyyi kana ergee Abiyyi dhaqee fiti. Kamaal Galchuudhaa kana. Akkasitti dhaqee fidee kaa'ee jechuudha. Jawaariitiitu hajjii dhaqee Jawaar hajjii dhaqinaan anis dhaqu malee jechuudhaan xiqqishoo fuula isaa waa wanni jee gaa namni keenya kaarsiidhaa kun uummata galata beeku waan ta'eef qabsaawaa keenya akkana keenya maarree keenya jechuudhaan goota keenya jechuudhaan akkasitti waan adda addaa godhanii fi hajjii tana geessan.
namnichi kun takkaa salaatee hin beeku qiblaan kara kanaa hin beeku sharaa keessa dhaqee gaamma sharaa keessa dhaqee muuziqaa takkatti naawwanaa jee isaa akkana miila tokko ol kaase daansii godhuudhaaf rasaasni samii keessa dhawame arabni kun gaammaan tana hogga rasaasa mataa samiirra dhawan kamaal galchuu ni gammade kamaaliitti dhufee kanaaf gammachuu xiyyaaba kana qawwee samii tana keessa dhawanii khaja'u mataa isaa kana keessa fudhate ammoo isaan isa qabuudhaa dhufanii achi kasitti ijoolleen keessa beetu fuutee kutteen jechuudha fuutee kutteen hoteela geessitee hoteela keessa dhoositee achiin akkasii baafachiiste jechuudha sababa saniin gaa warri faaxee binti maarreen tun hundinuu galte jala kuttee jechuudha waan akkasiiti galanni kan Kiyaar Bashiir faadha amma Kiyaar Bashiir kun Dubaay tan oowwis fudhatti jedha Dubaay tun duraan waan isin fakkaatu gartani namnummaa keessa jiraa'u jettanii bara beeka namni shaatirra keessa jiraachuun hedduu gaariidha ammoo galanni Kiyaar hangana hin jaamu dhugaa rabbi Muhammad Al-Jazeeraan tokkollee badee jira dhugaa rabbi duraan ustaazonni kullaal nuti Muhammad Al-Jazeeraa malee kan akka isaa malee wanni nu taa'in jiru jechaa turan Muhammad Al-Jazeeraan oduma jiru wanni duraan ni gadhiisaa ture waan adda addaa ture waan akka hadiisaatiif kana ture gurbaan inumaatu isteejirra dhaabbate maayikillee harka qabachuudhaaf gahee jira waan hunda dhiisee jira amma singilii tokkoon as ba'uudhaaf deema jaannamma abbaa giddii taatu shamarran Tigree tana ni jaalata bineesi yaaboo ni jaalata akka ajaa'ibaa jaalata maaliif seeranii beetanii dhalaan teenya Oromoodhaatuun siimtii bara jaalalan beetu sirraa fudhachuun beetu si kanuullee hin beetu teenya tun siimti akkuma ammaan tanaa jechuudha kanaafin jaan baqlaawaan dhalaa Oromoodhaa afaan Amaaraatiin itti dhiyaadhu afaan Amaaraatiin dubbisi Amaaratti ta'e dhalaa Jimmaa afaan Amaaraatiin dubbisi tan Harargee afaan Amaaraatiin Harargee Jimmaa Shawaa kana ifi Wallagga afaan Amaaraatiin dubbisi ani Oromoodha ani sabboonaadhaatti afaan Oromootiin ittiin dubbisin afaan Oromootiin ta dubbistu siifonni taatu tan arsii tana sin dhibtu akkuma ustaazota waa gaafattu kana sillee dhuftee gaafatti ima khalaas maaliif isaan dhibdee isaanii waa gaafatanii arkachuu danda'an jechuudha teenya tuni itti jijjiiramuu danda'uudha qabda akkasi sigalee kanaaf ammoo ustaazonni kana nyaadaman ustaazonni silaa karaanii nani tiime kanarra silaa deemanii hedduu gaarii laayivii xiyya dhageeffadhaadhaan jechaanii ture bara min zamaan ture akkasi galanni shamarran keenya kaarsiidhaati nu jiraadha ammoo wuliidhaaf akkumaan isiniin jee irra deebi'eetiin isinitti hima shamarran Jimmaa Harargee Shawaa Wallagga afaan Amaaraatiin dubbisi yookaan afaan Arabaatiin dubbisi kanuma afaan kana hin beekne dirqiidhaan hayyamtu waan atiyetti bas teenya Harargeedha jaalannaa warra isaanii dhaqi janajjaneetiin akka biraatittiin harkadhaa la abadan akkasi warroottan natti mufattan waan takka qoosaadhaaf hin jaa natti aarina kuni qoosaadha fayyadama social mediaatis beekuu danda'uudha qabdanii akkana jettanii natti mufatina okay ammoo hogga baatan hogga walloltan gartanii waan faamiliidhaatiif kana fiddanii live irratti oolin bayna wallolli keessan kadhuunfaadha jaartiidhaan walitti hin qabsiisina ilmaanii walitti ni dhina waan adda addaati walitti ni dhana yeroo hunda wanni isin hin jennu kana Ameerikaa teessee dhalaa biyya Arabaa hin dubbisin afaan isii hin beektu Kanadaa teessee dhalaa biyya Arabaa hin dubbisin Awustiraaliyaa teessee dhalaa biyya Arabaa hin dubbisin yoo nama biyya Arabaa san ture achi dhaqee yoo taate malee siigale akkana ittiin dubbisin akkana itti irraa ifeegi gaaritti yoo ifine ide oduma agartuuti hallayyaa seente jechuudha akkuma ustaazonni beeran binti Islaamii fi Ummu Kulxumii fi Ummu Zeytuunii fi Ummu Khartoonii fi tana fidanii admiina gruppiidhaa godhanii isin kanaan isin gorsinaaf shamarran hijaaban uffanne shamarran rifeensa gadhiistee deemtu tanaan gorsina jechuudhaan ifii isaaniitii hallayyaa seena kana gartanii akkas jechuu dubbii
sila arra ustaazotaa fi sheekotiin tun beeran ibliisa binti tana fageessanii shamarranuma kanatti guyyaa tokkoo fi lama hadiisa himnaan isaan kanaatitu arraan tana wayin deemuu danda'a jechuudha. Kanaafanii isaan kana hin fedhu durumarraa ummumaarree fi kana hin fedhu durumarraa tan akkasiiti. Tolcheetiin isinitti himuu ture. Zamanaan kamaal galchuu sheexaanaa ifee gaadhaa jee isinitti dubbachaa ture. Zamana arsiinis ati gantummaadhaan deemtaa ati akkana goota kennatu inni jechaa turan san gartanii amma harkanii jiran isaanis gaafa harargeen irra duultu san gartanii gaafaan ani Jaafar Alliititti bobba'uu ture san maaliif nama kana sheexaanas ta'uu isaa keessatti hin arga waan ta'eedha. Akkasitti har'a isaan hundinuu harka kiyya galanii jiran jechuudha. Ashub minna wa ashub minna. Isaan lameenuu as keessa haadheetiin akkana deemaan jechuudha arsiifaa harargeedhaas. Ana mudiirawu. Isin hundinuu sheekii fi shariif keessan suuraa tiyya fuudhaatii piroofaayila godhadha. Ammoo obboleeyyan kiyya gaarii fi qaqqaalee isin hundinuu waan hamtuurraa if eega. Ummanni biraa akkamitti sooshaal miidiyaa fayyadamaa nuti akkamitti fayyadamnaa gaafa wal loltee kontiraata keessan achuma dhiifadhu. Nama kana akkamitti wal baree je'eeti laali sigaleemi arraan tan wal lolee waan duraanii hunda gadiin naqeetuma fiigaa hin je'in. Sigalee irra guddaa namni keenya akkasii bara. Waan duraa walii goote hunda dhiiseeti waanuma arraan tana itti wal dhabe hunda fuudhee facaasee deema. Sigale hattan akka tasaa gartee walitti buutellee badii isaa san fudhuwaati dhiifama gaafadhu. Jakaa waa beektan taatan badii nama kaanii san fudhattee dhiifama gaafattee deemuu danda'uu qabda. Maaliyo teknoolojii fayyadamna jechaa nutiin kun warra feesbuukaa deettaa akkamii wanni na taatanumaa Ka'abbuttaa TV Hangaasaa Ibrahim feesbuukni irraa gubateeti tikeeta muratee Naziir Nuuraatitti dhufe. Kana darraa maaliif oofisni feesbuuka achi bikki maarkii jiru achi katitti Naziir Nuuraa bira dhufe. Ka'abbuttaatis feesbuukni isaa irraa gubate. Sigalee irraa gubate ammoo feesbuukni hin gubanne beeka. Feesbuuka yeroodhaaf fayyadamuu hin dandeessu jechuudhaatiitu wanni itti kenname warningiin itti kenname. Anis ni didee jira jechuudhaan gaa akkasitti isaan lameenuu waraqaa takka namaaf maallaqa kennanii waan akka hindiitiif kana maallaqa kennanii barreessanii waraqaa dheertuu takka isaan lameenuu harka qabatanii deeman jechuudha. Naziir Nuuraa manuma keessa taa'eeti bikka kanaa dhaqaatii jee gaggeesse jechuudha. Isaan akkasitti oofisa san dhaqanii keessa seenuu hin danda'amu waraqaa deemtanii nu achitti darbaa jechuun amriin itti kennamte jechuudha. Achi waraqaa achitti darbanii deebi'an. Ammoo feesbuuka hogga badees hogga waatees wanni hundinuu achirra jira sitiingiirra jira waa hunda achirra laallattee jechuudha. Yoo warra communitytii wal qunnamuu feetees yoo help supportiidhattis wanni taatees yoo rakkoo viidiyoodha rakkoo koomentiidha rakkoo waan adda addaa yoo ta'u ta'es achirratti fidhattee jechuudha. Isaan waraqaa fudhatanii dhaqan hangaasaan kana darraa'e feesbuuka isaa kan gubateef achi dhaqee jechuudha. Achi akkasitti feesbuuka isaa kan inni deemuu kana Naziir Nuuraa baneef. Laalaa kun Washington DC jaami kan hangaasaadha. Gaafa Ameerikaa dhaqee achi banate. Duraan tokko qabaachuu ture kan inni hulaa dura taa'ee bika kopheetti baafatan taa'ee wanni ta'uu ture. Waraabuu ture tokko namuun beeku ture. Namuma akkanatti taa'ee ililliidhaa fi kana bishaan obaasuun se'an duraan. Hin beeku dhugaa rabbi hangaasaan duraan hogga taa'ee wanni jedhu namuma akkanatti ililliidhaa fi kana taa'ee bishaan obaasu malee hin fakkaatu. Eeganumaa ibas gaa dhufe malee. Akkasii yeroo gaarii qabaadhaa hamtuun isin artanii bikka jirtanitti wal jajjabeessaa jaalala walii kannaa walirraa fudhadhaa. Waliin zallamina waliin baaxilina
faaxee irraa fagaadhaa faaxee binti islaam binti suleymaan binti qulxum tana irraa fagaadhu ummu warra ifiin jiru kan irraa fagaadhu habiibi irraa fagaadhu sigale akkasi kun dhaamsa kiyya keessattu warroottan ustaazotaa warroottan way barsiisna maarri barsiisna jettan kun irraa ifeeki lakkuma waa barsiistuun sagaleen isii tun sitti tolte shabaka isii keessa seentaaf akka kalluunaa shabaka isii keessa seennaan khalaas achi isii iyyisiisti jechuudha shamara jechuun khaxaraa beeki bikka feete teessee sookkatisiisan sitti keenyaan si iyyisiisuu dandeessi dhuga kanaaf irraa ifeeki yoo haalaa fi amala sii hin beekne ittiin dhihaatin nageetti jiraadhaa fayyaa nuu taha yeroo gaarii qabaadhaa odoo way gorsina jettani iyyaalaa fi durriyyeen isin caaltee jirtu saasota keenya sheekotii teenya durriyyeen isin caaltee jirti dhugaa rabbi maal goona gaa maal goona re haareetti deebi'aati baradha biyya namaa deemaa haaree baradhaan isinii dhaama yeroo gaarii nu qabaadhaa waan sheekotii maqaa kaasee tuttuqee isin qabu maqaa isaanii takkallee hin kaasnees abaluu isin jennees gartanii akkana kun oolaan ammaas sagaleedhaa fi kana waan namaatis ol baaseetti illee hin dhageessisne akkasin naa beeka maaliif nama niin kabaja nama niin ulfeeffadha maaliif abbaan fedhe waan fedhe haa jiru abbaan fedhe haa haasawu abbaan fedhe haa wanni jiru sagalee abaluu takkallee sagalee ustaazotaa sagalee islaama waan feesbuuk irra deemaatiif kana takkatti isin dhageessisne maaliif isaan hundinuu na bira kabajaa qaban abbaan fedhe nama fedhe hojii haasa'uu danda'u hidanda sigalee akkaataatti haasa'uuniitiitu wal dhaba beeke kopheen takka yoo saayizii siitii ala uffatte bara si darbiti maaliif wanni hundinuu saayiziidhatti deemte jechuudha yoo saayizii siin beekne rakkoo sadarbitti kanaaf if eeggachaa suuta deemuun hedduu gaariidha kanaafiin ani abalu kun akkana jaa sagaleen isaatis akkana itti silaa waan takka irraa dubbachuun hin danda'a hiikuun hin danda'a asirratti waan akkanaatti jira asirratti silaa inni kana ja'uunii qaba bikka tanatti silaa inni eeggachuu qaba bikka tanatti silaa kana ja'uunii qaba silaa akkana jee niin jaa garuu dhageessanii jirta waan ta'eef ani hin ja'u isaan hundaafuu kabajaadhaan qaba waan ta'eef wanni jiru kana wanni hangana osinin je akka gorsaatiitti akka nama wallaalaa tokkootitti isinii dhaame jechuudha yeroo gaarii qabaadha fayyaa nuu ta'a aboo seenu beetaati mee seeni seeni